Namni kennaa ta'e qabu maaluu hojiin dadhabu, maaluu hojiin dadhabu. Guyyaan xumuraa ga'ee. جلس الرسول عليه الصلاة والسلام ذات يوم بين أصحابه، إرجم ربي عليه الصلاة والسلام قياتك صحابة إساني كيس تاولان، فسألهم مبتدئا بأبي بكر رضي الله عنه. أبا بكر ترى جمري إسان قافتشو إيقالي قافي راجي في وانت أكان أجاب سيسات إيتوكو، فقال: يا أبا بكر، يا أبا بكر، ماذا تحب من الدنيا؟ الدنيا تنقوت إرى وني أكان دس جدا وني يوكان جالتو مالي جدنين إسا قافتا. فقال: إني أحب من الدنيا ثلاثة، أنا الدنيا تنقوت إرى كما ربي وننجال ومسدق فجدني سادي بسي. فقال: إني أحب الجلوس بين يديك، فولدرك كتاء في، والنظر إليك غركا كيرال في، وإنفاق المال عليك، قبينك يوانك أبو كل سيف كني سيف قديسي كيسابه رجال دجرين إرقم ربي عليه الصلاة والسلام. فقال: وأنت يا عمر؟ إرقم ربي أما اللي أتو يا عمر ونت الدنيا تنرجال التمال جتشوران عمر أحب من الدنيا ثلاثة، أن اللي يا إرقم ربي akkuma isaasan addunyaarraa waa sadi bichaa jaaladha. Uhibbu al-amra bil ma'ruufi walau kaana sirra, keeyritti waan gaarii ta'e tokkotti, waan negatiiva ta'e osoo hin ta'in waan pozitiiva ta'e tokkotti nama ajaju addunyaarraa jaaladha. Walau kaana sirra, osoo icciitiin illee nama ka ajaju taate. Wa yuhibbu al-nahya anil munkar, waan badaa yookaan waan shari'aan dhoogge tokko irraa nama dhooggu jaaladha. Walau kaana jahra, osoo sagalee ol fuudhee irraa ka nama dhooggu taate illee waan shari'aan dhooggite irraa nama dhooggu jaaladha. Wa uhibbu qawla al-haqqi, jecha dhugaa jecha qabatamaa tokko dubbadhee ibsuu jaaladha. Walau kaana murraa, osoo hadhaa illee ilma namaa biratti osoo ka hadhaa'u taate illee anilleen sadeenuma kana jaaladha jedhe. Yaa subhaanallah. Wa anta yaa Usmaan, atoo yaa Usmaan, addunyaa tanarra wanni akkaan si jaalachisu maal isarraa haa jaalatu جنان. فقال: إنه أحب من الدنيا ثلاثة، أن اللي يا إرقم ربي الدنيا را ومسد قفا جالدا. أحب إطعام الطعام، نيات نياتشسو جالدا قبين كي راي، وإفشاء السلام، لما فهمو سلام أنا مهند بران أكا جو ببل إزيها جو منكيات سلام نكنا مهند برا تاسسو جالدا جرين. وإطعام الطعام وإفشاء السلام وصلاة، هل كان جزين من رفي وني تكنا دقيني وني تكنا أجر ربي كي يا خالق أنا أمي سنة صلاة جالدا جرين، أن اللي سدين مكان جالدا. يا سبحان الله. وأنت يا علي، يا علي، أتو الدنيا رواني جالت مالي جدني تركان فتني علي قافتن إرقام ربي عليه الصلاة والسلام. فقال: إني أحب من الدنيا ثلاثة، أن اللين الدنيا تنرى ومسدي بيتشا جالت. أحب إكرام الضيف، keessummaa kabaju, keessummaa ulfeessu, keessummaa tajaajiluu jaaladha. Tokkoffaa wannan jaaladhu jedheen Aliyyiillee Rabbi isarraa haa jaalatu. Lammaffaa wadarba alcaduwwi bisseyfi, aduwwii diina islaamaa taate sana morma isii seeyfiidhaan irraa muruudha jaaladha. Lammaffaan isa kana. Sadaffaan wassiyaama fisseyfi, gizee bonaa ka aduun jabaattu ka rakkinni garagaraa jabaatu san keessatti Rabbii kiyya qofaaf soomuudha jaaladha jedheen. Innilleen sadeen kan akka jaalatu ergamaa Rabbiitiif simi alayhi salaatu wassalaam. Ergamaa Rabbii itti aansuudhaan ammallee tarkaanfatanii Abaadarri achi jira, Abaadarrii kana gaafatan. Wa anta yaa Abaadar, yaa Abaadarri, atoo addunyaa kanarra wanni ati jaalattu maal jedhanii ni gaafatan. Faqaala: inni uhibbu min addunyaa thalaatha, anilleen addunyaa tana keessatti waa sadi bichaa jaaladha yaa ergamaa Rabbii. Sadeen: أحب الجوع والمرض والموت، الدنيا كان كيسة ديبي في بيلا في دعاء جالدة. يا سبحان الله. ولماذا؟ ما كان جالت الرسول عليه الصلاة والسلام. فقال: أحب الجوع، وأن أم بيلا جالت دوف، ليرق قلبي، أكا قلبي كي ينالا في قلبي مدالو هبتشو في بل إسي لالو رتي دندتي قباتو تاو في duraan dursee sanii beela jaaladha jedheen. Wa uhibbu marada, wanni an dhibee jaaladhuuf ammoo liyakhiffa dhanbi, akka diliin kiyya yookaan badiin kiyya macsiyaan kiyya narraa xochatuuf. Namni mu'minaa yoo ka dhibamee balaan itti heddummaatu taate, akkuma isin beeytanitti iyyuu badiin isaa irraa hoxochate irraa diqqaata waan taateef. Sadaffaan wa uhibbul mawta, wanni an du'a jaaladhuuf ammoo li'alqaa rabbi, akka rabbii kiyya kana uume khaaliqa kiyya raaziqa kiyya sanii walitti dhufe isaa wal gayuuf isa kana jaaladha. Wahiina idin nazala Jibriilu min assamaa, battaluma sanitti Jibriil illeen samaawata irraa bu'uudhaan, faqaala: inni uhibbu min addunyaa thalaatha, anilleen addunyaa tana keessatti wooma sadi bichaa jaaladha jaraan jedhe. Sadeen. Uhibbu iblaaga risaala, ergaa Rabbiin natti kenne galmaan gayuudha tokkoffaa wannan jaaladhu. Wa adaa al amaana, amaanallee bakka isii kaayuu, amaanaa jabeessuudha wannan jaaladhu lammaffaan isa kana. Sadaffaan wa uhibbul masaakiin, ummata lallaafaa, miskiina, hiyyeeyyii, harka qalleeyyii namni tuffatu an isaan kanniin jaaladha jedhee Jibriililleen isaanii hime. Summa sa'ida ila samaa, achi booda gara samaa'ii ol kore, samaa'itti tare Jibriil alayhi salaatu wassalaam. Wa nazala marratan ukhraa, yeroo biraa ture, achi booda gadi bu'uudhaan wa qaala lahum, maal isaaniin jedhe? Inna Allaha yuqri'ukum assalaam, isin mara keessaniyyuu Rabbiilleen isin irratti salaama qara'a. Wa qaala inni uhibbu min addunyaa salaasa, anilleen addunyaa san keessatti woma sadi bichaa jaaladha jedha beeyta Rabbiilleen. Sadeen sun maali? Uhibbu lisaanan dhaakira wa qalban khaashi'a wa badanan alal balaa'i saabira. Anilleen addunyaa irraa wannan jaaladhe tokkoffaan arraba na zakkaru jaaladha jedha beeyta Rabbiin tokko. Lammaffaan wa qalban khaashi'a, qalbii akkaan na sodaatuu fi wa jasadan alal balaa'i saabira, qaama mokkortii fi rakkoo garagaraa irratti obsa jabaa qabu kana jaaladha jedhee Rabbiilleen. Yaa Rabbi, nama ergaa kana geesse bakka silaa barbaachisu, dhimma nama isii ilaalchistu hunda isaa share godhe biraan gahe, umrii isaa dheeressi, rizqii isaa bal'isi, fayyaa itti gadhiisi, balaa inni hin beeyne, ta inni quba hin qabne, ta isatti deemaa jirtu, ta isa diiguuf hedduu, ta isa balleessuu hedduu hunda yaa Rabbi irraa qabi, fayyaa fi nagaya, bargaaginnaa fi dagaaginna yaa Rabbi naa kenniifi. Salaamullaahi alaykum. Yaa Mawlaa, sitti irkachaa, yaa Rahiim, sitti irkachaa, yaa Rahiim, sitti irkachaa, yaa Rabbi, sima kadhachaa, yaa Rabbi, sima kadhachaa, yaa Rabbi, sima kadhachaa, galma hunda tarkaanfachaa, galma hunda tarkaanfachaa, gargaarsa kan kee fudhachaa, ol ka'ee kunoo dhaabbachaa, ol ka'ee kunoo dhaabbachaa.